Abshir yaa qomoo koo ni argitu ifa aduu. Itiyoophiyaan hin ijaaramtu osoo kumaatama lubbuun daa'immanii mana hidhaa Su'ud Arabiyaa keessatti badduu. Itiyoophiyaa ijaaruuf karaa seeraa cuftanii karaa seera hin qabneen maali kan nutti dhuftanii? Waggaa tokko dura kooronaa sababdanii karaa kan cuftanii. Karaa lafa jalaan disbaasee kijibaa gurguruu itti fuftanii. Yaa bada jarana hanga kana muluu diinagdemaan kuftanii haqa hiyyeessatiin Abbaay uggurtanii waggaa tokko guutuu waraqaa sobaa gurgurtanii waggaa tokko guutuu waraqaa sobaa gurgurtanii. Nuti kan kaffalle mallaqa laga Abbaay saniif fedhii keennaa miti dirqii keessaniini barii. Bakka mallaqi itti nyaattan shanitti baaftanii jahaffaa immoo laga Abbaayis itti nuuf dabaltanii kana kaffaltan malee xiyyaarri hin jiru sababa kooronaatiif barii jettanii funaantanii nama tokkicharraa waa harii saamtanii rakkataan bitataa yoo mallaqa dhabes itti liqeeffataa biyyatti bilbilaa mana itti gurgurataa shahaadaa kijibaas waraqaa dhalootaa isinumarraa baafataa. Waa tokkon na dhibe sammuu keessa na naannawa yeroo kumaatama kophaa na gaafata. Namni hiqaamaa hin qabne lisbaasee baafata. Ilmoo isaatiif shahaadaa waraqaa dhalootaa biiroon keessan kun akkamitti nama gaafata? Hiqaamaa hin qabu amma natti da'e. Ilmoo tiyyaaf shahaadaan dhalootaa akkamitti ba'eef? Yaa abbaa mana kiyyaa jedheetin gaafadhee an abbaa mana kiyyaa. Cal'isi cal'isi mukayyifni iyyaa jedhee natti fiigee qabe afaan kiyyaa. Maaloo maal taate ani rifadhee jira na balleessite niyyaa. Waan hojjette hunda daddafii naaf himi yaa abbaa mana kiyyaa. Innis mukayyifa cufee naaf hime waan maraa waraqaa kan baase. Bar saahiba kiyya mukayyifa cufe dubbiin tun deddeemtee akka hin baane jidduu teetif tiyyaa amaanaa sitti kenne yaa haadha mana tiyyaa jedhee na seensise waadaa abbaan mana kiyyaa. Ani duruu siif gale waadaa hin diigamne waadaa seensisi kan siin jedhe diina tayuu at ammas hin barree. Waadaan baranaa kuni maali waanin isaa ilmaan haadha takkaa garagaratti kaysiisa. Ufii taa'ee mugaa obboloota lamaan xiyyitiin wal ficcisiisa. Yaa obboloota koo walitti araaramaa an isin kadhadhe hadaraa harmaaf garaa. Garaa tokko baatanii harma tokko hootanii yoo wal ajjeeftanii mee haadha isin dhalteef galaa maalii keettaniif? Mee ummee teessaniif galaa maalii keettaniif? Badii tokko malee ka addunyaarraa deemtaniif. Alagaan isin sobee kan wal ajjeeftaniif. Ormi biyyaa bahe biyya ormaa jiru hin bokkisu numa barooda hin bokkisu numa barooda. Biyyarraa bahanii biyya ormaatti hafu yaa Rabbi maaf nu gootee qooda gahee jedhii mee nu baasii hooda. Yaa Rabbi maaf nu gootee qooda gahee jedhii mee nu baasii hooda. Ormi biyyaa bahe biyya ormaa jiru hin bokkisu numa barooda hin bokkisu numa barooda. Biyyarraa bahanii biyya ormaatti hafu yaa Rabbi maaf nu gootee qooda gahee jedhii mee nu baasii hooda. Yaa Rabbi maaf nu gootee qooda. Yaadadhee lammii koo gaafa biyyaa baate, jiruun abjuu taate, saba koo rakkoon lakkuu taate. Qilleensi biyya ormaa maa qophaa si raasa? Murteessi murtee kee, haajaa Rabbi baasa. Ol ilaallaan samiidha, samiin ni fagaata. Gadi ilaallaan dacheedha, dacheen ni jabaata. Dachee biyya ormaa isheen dhiyoo jirtu. Gara jabeettiidha, malaa namaan himtu. Namni biyyaa bahee maal qananii qaba? Biyya isaa yaadatee yaadaan qalbii caba. Anaan anaanii ya lammii tiyya, anaa nyaatu ya qomoo tiyya, anaan anaanii ya saba tiyya, anaan anaan ya lammii tiyya. Nu yaadadhu yaa Rabbii tiyya, nu yaadadhu yaa gooftaa tiyya. Ormi biyyaa bahee biyya ormaa jiru hin bokkisuu numa barooda, hin bokkisuu numa barooda. Biyyarraa bahanii biyya ormaatti hafu. Yaa Rabbi, maaf nu gootee qooda? Gahee jedhii mee nu baasii hooda. Yaa Rabbi, maaf nu gootee qooda? Gahee jedhii mee nu baasii hooda. Ormi biyyaa bahee biyya ormaa jiru hin bokkisuu numa barooda, hin bokkisuu numa barooda. Biyyarraa bahanii biyya ormaatti hafu. Yaa Rabbi, maaf nu gootee qooda? Gahee jedhii mee.